Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa fayyaa keessanii? Jirra, alhamdulillah. Mee xiqqoo haasofneeti, daqiiquma muraasa tokko haasofnee addaan baana. Namni ergaan tun bira geesse ergaa tana share godhii addunyaa tana guutuu waliin balleessu. Maaliif yoo jette, ergaa of keessaa qaba. Ilmaan Oromoo warreen duniyaa biyya lafaarra jiraattan, baga jiraattanii. Akkam nagaa fayyaadha? Jirra, alhamdulillah. Live tanallee hin seenu ture, garuu amma jabaannaan maa seenu. Oromiyaa keessatti rakkoo deemaatu jiru jira, rakkoo hamtuu tokko jira, rakkoo siyaasaa jechuudha. Amma safuu ajaa'ibaatu arguutti jira biyya keenya keessa. Harmootii, abbaa, jaarsa, abbaa gadaa, abbaa amantiidha. Waraana jedhanii yeroo daandii irratti baasanii waan ajaa'ibaa arguu jirra. Wantichi kun baay'ee salphuudha. Maaliif, uummanni keenya waan kana hubatanii, jarri silaa'uu akka saree maraatteetti maraatanii jiran. Jarri keenya silaa hubatanii, waan kana sirriitti hubatanii yoo jalaa dhaabbatan bareedaadha. Maaliif, waan faayidaa hin qabne. Mee biyya tamiin biyyi isaan lolan kami? Biyya ollaa tamiin biyyi isaan lolan? Biyyuma mootummaa san jalatti bulaa jirtu. Sawwama mootummaan silaa jaarsummaadhaan fixu malee waan meeshaa militarii, meeshaa gurguddaa, taankii, xiyyaara itti fa'anii miti. Lubbuu nama baay'ee dhumu jira. Kanumaafuu namni godaansa hin taaneen, keessaafuu akka biyya keenyaatti yeroon kun gannaa, yeroo kana ganna kana keessa haadholeen ilmaanii, ulfi, jaarsi, dargaggeessi bara hunda keessatti dhumaa jira, rakkachaa jira. Kanumaafuu mootummaan kun gocha akkanaa silaa dhaabbatee bareedaadha. Maaliif, biyyoota alaa deemanii meeshaa fudhachuun sirrii, biyya ollaa mittami kan isaan rukutaa jiru. Maaliif, lammuma biyya keessaati. Kanumaafuu kaan mana hidhaa keessaa baasanii ajjeesan, kaan ammoo wallahi gocha fokkotaadha kun. Maaliif, maqaa Oromoo fudhatanii waan akkanaa yeroo hojjetan baay'ee nama salphachiisa. Gocha kanarraa silaa dhaabbatanii bareedaadha. Kaleessa ammoo OMN irratti karaa Skypeiitiin Guyyoo Waariyoo haasofsiisee ture Dr. Milkeessaa Miidhagaa. Hiccitiin jalaarreen akkasumatti bahutti jirti, garuu namni silaa hamma lubbuun jirutti waan gaarii hojjete bareedaadha. Hayyoota keenya Jawaar fa'aa, Baqqalaa Garbaa fa'aa, Hamzaa Booranaa warreen silaa hidhan kanallee mana hidhaatti baasanii, wantichi kun biyyi Jawaar fa'aallee hidhamtee, Hacaaluun du'ee, Abduu Jabbaar ajjeesanii, kaan hidhanii, kaan maal godhanii, biyyi nagaa hin argattu. Maaliif, baay'ee rakkachaa jira. Jireenyi biyya keenyaas baay'ee qaala'aa jira, mi'aa jira. Mootummaan silaa hammuma guyyaa hanguma inni irra jiraatu kanaaf silaa, maaliif, guyyuma hanga silaa jiraatu kanallee silaa seeraan bulchee bareedaadha. Mee waraana biyya gurguddaa kamii kan isa rukutaa jiru? Fakkeenyaaf Tigraay illee haa taatu, eessa illee haa taatu, biyyuma mootummaa kana jalatti bulaa jirtu dhuguma jaarsummaan fidanii tokkorra godhanii tokko immoo miidhuun nan barbaachisu. Maaliif, namni nama miidhe haaraan galfatu fuulirraa kaasa waan ta'eef, Oromoon jajjabaachuu qabdi. Kana keessatti Oromoonis rafuu hin qabdu. Oromoonis of ilaaluu qabdi. Kan adiyoo nyaate hoolaafis numa ta'a jette Oromoon. Inni nu nyaachaa jiru ammallee nyaatamaamuu jirra, garuu immoo jajjabaannee bakka jirrullee of yaadannee, hayyoota keenyaaf illee sagalee taanee, jajjabaannee akkuma kana dura qabsoofnetti qabsoofnee, qabsoon akka itti fuftu qabsoo jabaachuu qabna. Warreen biyya alaalleen qabsoo eegalamtee itti fufuu qabda. Maaliif, uummanni biyya alaa kun xiqqoo freedomii waan qabdaniif, waan barbaadan dubbachuu, mootummaa barbaadan gaafii gaafachuu waan dandeessaniif, akka hayyoota keenyaaf illee sagalee taatanii isin ijaa. Kuni ergaa xiqqoo kana dabarfachuun barbaade. Namoonni natti muufachuu barbaadan illee dhiifamaan isin ijaa. Waan akkasiitiin qeerroo koo jajjabaadhaa, itti fufaadhaa, qabsoon itti fufti. Qabsaan kufa akkuma jaanitti, insha Allahu ta'ala yeroo jedhee waraana jajjabaa kan waraana akka Marroo kana fa'aa qabna. Marroo kana dura hiriirree. Biyya keenya illee bilisoomuu dandeenya inshaallah ta'ala. Bilisummaan ijaan malee hin dhuftu inshaallah ta'ala. Galatoomaa, ulfaadhaadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.